Jazakallah sheekha. Gama gaafii dabarraa. Ukhtiin teenya takka biyya Arabaa tanaan tureetti. Biyya Arabaatiin turee hogguun galuu deemuun namaa waliin walitti dabalamnee meeshaa wayii takkana kannatanii, meeshaan sanis timira 2 fi bijaamaa 2 natti kannatanii. Sheekh, eegan meeshaa tana fuudhee booda ani kun Finfinnee gizee dhufnee biyya hin beeku, Finfinnee san keessa sii hin beeku, haalli natti mijaa'u dideen, ammallee sodaadhee nama hin beeku, haalli natti mijaa'u dideetiin meeshaa san fuudhee, alaa kulli haal meeshaa san biyyatti hin galee. So sheekha, meeshaa san biyyatti hin galeetiin yeroo xiqqoo booda tutturee isii saniis hin agarree, tutturee timira saniis nyaadhee, bijaamaa sanis niin kaawwadhee. Sheekha, isiis hin agarree, maaltu narra jira itti uktiin ta'e? Duraan dursee namni gutakkallee nama gartee meeshaa gizee namarraa fuutu nama san telefoona irraa fudhachuun dirqama. Maaliif akka rabbiin beekamu? Gizee waan takka namni meeshaa sirka kanatee airportiin xayyaaraan gizee deemtu, waa cufaan gizee deemtu, namni kun gartee hedduu eeggannoo if eeggannoo gaarii godhuu gaarii. Nama kana gartee meeshaan gizee si kannate telefoona kee kaachiin akkan. Akka rabbii waan gartee si dhufu hin beeytu. Telefoona irraa fudhachuun maltee san hin goone. Gandaas beekuun maltee sanillee hin goone akka agarrutti. Namni gariin usee waan namaa fudhatee gala. Eega waan namaa fudhatee gale booda wanni kun haraami gizee jaaniin achii as ka'a. Achii as ka'a. Duraan dursee obboleettiin tayyatu yoo gartee akkasumatti irra dhiisanii adda faca'anii kan beeyne timiraas bijaamaa jettus fuutee yoo gartee biyyatti ganda isaanii galteen intala tanatti buutee yoo kadhabdu taate, maallaqa timiraa, maallaqa bijaamaa calculate godhii, hizaabii hizaabii, intala tana sadaqaa irraa baasi. Maqaa isiitiin sadaqaa irraa baasi. Akkasiif irraa baasi. Yoo isiin argamte ni kannitaaf, sadaqaan taan siif taati. Kalaas, wanni biraa karaan biraa kan kan nuti garraa biraa hin jiru. Nyaatanii usuun hin taatu jechuudha. Nyaatanii usuun hin taatu. Bijaa namaa, bijaamaa namaa uffatanii uffatuun hin taatu. Hin jiru. Shukran. Gaafii itti aantu sheekha. Qalamni harka godhatan kun jetti uktiin ta'e takka, qalamni harkatti jaarsaaf babbareeduuf godhatan kun, sheekha, shari'aan ijatamiin ilaalti waan kana akkamii jetti? Duraan dursee qalama gartee kanatti diddibatanii babbareedanii guyyaa aruuzaa faaxeen diddibattee ila asitti gartee barruu kakkatabattee miilattis katabattee kasi bareeddu san jaarsaa bareeduunuma lennahu shari'a. Waan jee Abdallah ibn Abbaas radiyallahu anhu, sahabiyyun jaliil, sahabaa ajaa'ibaati. "Inni la atazayyanu liimra'atii kama tatazayyanu lii" jee. Laal, ani jaartii tiyyaaniin babbareedaa jee akka isiin naa babbareeddu sanitti. Muumma gariin akkuma jaartiin bareedduu fedha. Tasaati immoo akkuma garte ta'a. Dafka maarreetiin akkasii yoo ta'e hin feetu jaartiin. Hin feetu, waan hin taane dhiisi. Galee san akkasi. Duuba isiin akka bareeddutti inni illee bareeduu qaba. Kanaafuu isiin gartee diddibattee miilattis harkattis dibattee yoo gartee bareeddee jaarsaa bareeduun dirqama waajiba isii irratti, inni illee jaartii bareeduun barbaachisa. Akkasi, kanaafuu ukti teenya umaatii miti dibadhu, waan hin taane akkan goone jechuudha. Sheekha, kanaa wajjin wal qabsiise. Rifee qalamni dhalaan rifeensa cina dibatu kunoo, sheekha? Hin jiru dhorka. Jaarsaaf. Hin jiru, hin jiru. Hin jiru kun. Rifeensi sii gurraacha akkasuma dhiifachuu. Malee wanni isin rifeensa Qalama diddiimaa fi maalii fi balaaqalaa gurraacha hin jiru. Shukran. Gaafii itti aantu, sheekha. Ta warra shi'aati. Uktii teenya takkaatu waggaa 2 dura ani shi'a biraan dalagee ture. Sheekha, anaa dhaqee guyyaa 3tiin ribaa kaatee dhuftee natti "Na'latullaa alaa man qatala Hussein" jiinaan jettee. "Na'latullaa alaa man qatala Hussein" jiinaan jettee. Ani wanti kun naan gallee hin ja'uun jeeni gusan. Jalaayin didee, alaa kulli haal na deddeebitee humnaan na godhachiifte. Hogguu kanaan ani deemee nama naannoo jiru wanti kun naan gallee, maaliif akkana ja'anii jarri jee guun gaafadhu. Jarri shi'aadha ja'anii natti himanii. Ammallee san qofaa miti, sheekha. Ammas balaan Rabbi Yaziid ibn Ma'awiyaatti haa buutu ja'anii isiilleen jechaati, jecha kan "Na'alatulla alaa man qatala Hussein" jechaati mana keessa zoorti. Ammallee kanuma gubbaan "Na'alatulla alaa man na'alanni Rabbi Yaziid irratti haa jiraatu" jechaati deemti. Sheekha, wanta kana akkamii? Duraan dursee Ubeydullah ibn Ziyaad isa Hasaniif Hussein siyaasaa hamtuu irratti gartee dawlaa Islaamaa gaafa gartee abbaan isaanii Ali ibn Abi Xaalib Khawaarijni ajjeese, Hussein Hasan gartee aangoo gam tokko isaa qabachuu ture, Maawiyeen gama gartee Shaam kana bulchuu ture. Kana gartee waraanni dhufee waraanni Islaamaa maal jee Rasuulli salawaatu Rabbi Islaamaa alayhi Huseenii miti, Hasan, Hasaniisa. Hasan harka isaatti fi'aa lama ta Islaamaa gurguddoo harka isaatti gartee Walii gala gartee khatulaan wal fixuu kaan walii araaramanii je. Duba gartee murni Muawiyyee ibn Sufyaan ibn Abi Sufyaanii fi murni gartee Hasan wal fixuuf kaan aangoo irratti. Hasan waan jee aboo ani aangoo guutuu gallakkise furadhu silaa bikka abbaa isaa jechuudha. Furadhu jee gartee aangoo dhiiseef. Aangoo dhiisee Hasaniis akkasitti ajjeesan dhararratti Huseenis kootu mubaayaa sirraa fuuna aangoon teeti jaaniiti inni ka'ee gizee karaa seene Ubeydillaa ibn Ziyaad waraana ergee waraana 500 nama 500 ol Huseeniin achitti gartee zulmii irratti marsanii ajjeesan. Ajjeesan. Ziyaad immoo akka inni gartee du'uun fedhu Ziyaad irra gartee laanatullaa jechuun hin ta'u. Ubeydillaa ibn Ziyaad immoo waan jeen ani gartee ati zaalima maarra jaaniin Huseeniin dhagayaa jeen shabaabu aalil jannaa nuun jee bar jeen rasuulli salawaatu rabbi islaam alayhi. Isinis zaalima malee anaa mitii jeen Huseen jechuu yeroo sanitti. Tanaafuu Huseen radiyallahu anhu sahaaba ajaa'ibaati. Shabaaba gartee dargaggeessaa jannataa akka ta'an viizaa gartee duniyaa irratti dhaweef rasuulli salawaatu rabbi islaam alayhi rabbiin ayyaja gartee ergamaa rabbiitti kannee. Tanaafuu Ubeydillaa ibn Ziyaad immoo gizeenni isa mormarraa darbee Huseeniin mormarraa darbanii wayita ajjeesan mataa isaa fidanii kanatti kaarruu isaa tana gartee wanni godhanii way gurbaan numa bareeda yaa obboleessoo jaanii akka malee qishinaatti godhan. Ubeydillaa ibn Ziyaadis shir jaanii dhiirti dhuftee isaas itti gallakkiftee jawween dhuftee odoo isaan laayifii harkanii asiin seentee gartee mataan wanniidhaan baate. Ubeydillaa ibn Ziyaad illee akka malee gartee du'aa hamtuu du'e inninis Huseeniin akka ajjeesetti. Tanaafuu warri kun gartee Shiyaan dhugaadhaa Huseeniin fi Hasaniif Huseen ahlu beeytii waan jaaniif nama isaan ajjeese lanna'u jarri kun siyaasaa gartee wanni irratti aangoo irratti hedduu akkasii wal fixanii. Alaa kulli haal nama gartee Ubeydillaa Ziyaad Ziyaad jetteemi? Yaziid ibn Yaziid ibn Muawiyyee gartee akka gartee inni ajjeesamu akka inni ajjeefamullee hin fedhu walaakin immoo hedduu gartee wal qabanii aangoo irratti kanaafuu gartee uummata gartee waan kana irra wal lole odoon beeyne akkamatti gartee hedduu wal miidhan isaan zulmiidhaan ajjeesan Huseeniin. Tanaafuu Shiyaan aqiidaan isaanii hedduu khatara hedduu hamtuudha hedduu gartee hin barbaachisu.